أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ummata keenya, galanni kan Rabbiiti, kan Rabbiin guyyaa kanaanis nu godhee, isinis naannoo kana nagaas nu godhee, bakka kanatti walitti nu qabe, khayrii irratti, gammachuu irratti, diinii irratti. Alhamdulillah, galanni kan Rabbii keenyaati, ulamaa gurguddaa addaatiin walitti nu qabe jechuudha. Kanaafuu ani duratti waan guddaa haasa'u hin qabu jechuudha. Namni gurguddaa waan jiruufi ammuma tokkon fuula deebisa. Inni suni maali jennaani, kanuma Rabbiin Quraana keessatti dhaamina godhe kana jechuudha. Wani irraa jiru sodaa Rabbiiti jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti hedduu deddeebise jechuudha. Waan yeroo kana keessatti haasa'amee dhumus miti jechuudha. Irraa tokko tokko yaadachiisodha jechuudha. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ربي سبحانه وتعالى ور إيمانه: يا من شرفكم الله بالإيمان، لأن الإيمان زينة القوم. يا ور ربين إيمانا اسم فاي، إيمانا اسم قدسي، sodaadhaadha. Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaachuun dirqama. Rabbi sodaachuun hunda namaatii milkiidha, milkii addunyaatiif aakhiraatii jechuudha. Jiruun arraan tana namaa toluudhaafi Rabbi sodaatuudha. Rabbiin deddeebiseetii itti ajaje jechuudha. التقوى شيء عظيم ومنزلة سامية، أساس الدين، لا حياة إلا بها، حياة بغيرها لا تطاق. Akkuma kana Rabbi sodaa jechuu kun waan guddaa tokko jechuu. Akkuma kan manzilaa sadarkaa olaanaadha jechuudha. Akkuma kan وهي أساس الدين, bu'uura diini jechuu. Rabbi sodaa wagguu jedhamu, kalimaa gabaabinaan jedhamu kun waan guddaa tokko. Bu'uurri diinii Rabbi sodaadha jechuudha. Akkuma kan inumahu لا حياة إلا بها, jiruun namaa waan taatu waa faayidaallee hin qabdu isiidhaan malee jechuudha. Isiidhaan sodaan Rabbii yoo jiraate, jiruun namaa qaceeluu danda'a, jiruun namaa toluu danda'a jechuudha. Kanaafu inumaa yoo isiin hin jirre, بل هي أدنى من حياة البهائم. Sodaan Rabbii yoo hin jirre, jiruun kun maal ta'a? Jiruun namaa kuni jiruu gadi aanaa horiirra, gadi bu'aa horiirra, jiruu horiin jiraaturra gadi kutaadha ta'a jechuudha. Kanaafuu ummata keenya, فليس صلاح للإنسان إلا بالتقوى. Ilma namaatii gaarummaan argatu, ilma namaatii tolinniin argamu maaliin malee? Sodaa Rabbiitiin malee jechuudha. Rabbi sodaatuudhaan jiruu bareedduun argama jechuudha. هي كنز عزيز, dilbii jabaadha jechuudha. Rabbi sodaatuudha qabna. Rabbi keenya qaalii godhuu qabna jechuudha. Rabbi sodaa jechuun امتثال أمر الله والنواهي واجتناب النواهي. Qaalii Rabbii godhuutu Rabbi sodaa jedhama. Waajibaalee Rabbii namarratti dirqama godhee dalaguutu Rabbii sodaa jedhama jechuudha. Akkuma kana waan dhorkaa ta'e irraa dhorkamuutu rabbi sodaadha jaama jechuudha. Namni waa barachuutti, namni waan baradha waan qaraa jee rabbi sodaatuu qaba. Namni riskiin argadha jee rabbi sodaatuudha qaba. Namni guddina arraa borii argadha jee rabbi sodaatuu qaba. Naggaaddeen waan rabbi sodaatuudha qaba. Daanyaan rabbi sodaatuu qaba. Milkii isaati jechuudha. Wanni hojjetamu hundinuu yoo sodaan rabbii keessa hin jirre kasaaraatti deebiti jechuudha. Kanaafuu uummata keenya akka walii galaatti wanni nurra jiru rabbii keenya sodaatu jechuudha. Akkuma kan attaqwaa hiya khawfun min aljaliil والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد للرحيل. صدى ربي جتون كان يجو علماني قدسيتي الراساني وايرو كاناني وان إسا كيس تجيرو لفظي ربو صدى ربي جامو كان بل لا يجو هندنماتي الأمسا. ولقد وسينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم رب أن اتقوا الله. ورا درانيس إسنيفس وني آمي ربي وني آم نجا صداساتي يجو ملكي ورا دراني فوليني ورا بودا هندنا ما إسا بيكا إسا ولالا من قدو درققو ديرا وريني وني ملكي نسا عرى ربي صداتور واجب ربي سركا إسا نقجيسودان حرام الرفقاتودان إني نقدو جرتو نقدا كيستي ربي صداتو هندنا ما توان التجرو كيستي ربي صداتي واجبا geggeessuun milkii addunyaaf aakhiraatii jechuudha. Kanaafuu ummata keenya jajjabaannee khayrii dalaynee sharriirraa fagaatuudha qabna jechuudha. Kanaaf ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. ربي سبحانه وتعالى آية tokko keessatti waa hedduu wayilee fakkaa'e jechuudha. Warreen rabbitti amane warreen hojii gaarii qabu isaan sun maasiyaan qabanu waan nyaatan keessatti diliin irra hin jiru. Isaanowwan rabbitti amanee hojii gaarii hojjetanii thumma taqawwa aamanu thumma taqawwa ahsanu. Sodaa isaa taraa sadi dubbise ayata kana keessatti. Sadan keessatti ma'anaan isaa tokkoo miti jennu lamaayin. Maaliif jennaani ka rabbi sodaatanii je'an amananii rabbi sodaatan jechuun ka duraa keessatti maal kenna jennaani warreen shirkii irraa qulqullaa'e jechuudha baana. Shirkii irraa qulqullaa'e shirkii irraa qulqullaa'utti kaase jechuudha. ثم تقوى آمنوا أمس اتدابسه كصداتا جتون صدان لميسان ور بدعارا فقات بانا جتون كصديسا أما صداتني غاري وجتا وقاجئو معصيارا جتون معصيا إيقتني ورين جعاني جتون آني ربي دبسه جتون واسدن كان دبين جبار جتون شركي فقاتو شركي عكسيسا فالاسا مقابلاسا مالتو جرا توحيدا شركي را قل قلاني توحيدتي جباتني هركك أبتو خانا يجورا أكما كان بدعان را قل قلاو مقابلة بدعا مالتو جرا سنة تجرا يجورا سنة نبي محمد كراسا كرادان ديدو فيسن خبرا اتدبلون مالي الرأي رسوم مالي isa sanatti harka qabachuu of keessaa qaba jechuudha. Akkuma kana maasiyaa waggaa jedhu muqaabalaa maasiyaa xaa'atu jira jechuudha. Xaa'a ibaadaa waan jedhamu irratti jabaachuu isa kana jechuudha. Kanaaf uummata keenya ulamaan gurguddaan na booda waan jiruufi kanarra achi deemuu anaafuun ta'u eegatee amma tokko fuula bareedaa kana teessuma gaarii kana salaambadhee hammana kalaamuun anis jechuudhaanin je'e malee kootii miti amma arra'an dhaggeeffachuun fedha. Waa guduunfachuudhaan fedha jechuudha. اللهم إني أسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكي أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.